Akkam jirtan ijoollee Oromoo. Akkuma beekamutti yeroo dabree gaaffiilee miid egzaamii dalaguu jirraayyuu miid egzaamii gaaffiilee active and passive keessaa bahan hanga gaaffii 14 dalagnee dhaabneeyyuu har'ammoo gaaffii 15 irraa jalqabnee itti fufnaa jechuudha. Paart 2dhaan gaaffii voice xumurree paart 3dhaan immoo modal verbii future akkas jecha waliin dalagaa ilaallaa. Yaw sirriitti akka dalaydanii fi sirriitti akka hubattanii fi akkana kophaatti isin godhaa hojjedha. Kanaafuu viidiyoo kana like gochuu hin dagatinaadha. Viidiyoo jalqabuun keessan dura like godhaa jalqabaadha. Akkanumaas koomentii na barreessaadha. Yaada qabdan yaw wanta sirreeffamuu qabus wanta yaada qabaattanis yoo jiraate koomentii irra na barreessaadha. Akkanumaas koomentii irra na jajjabeessuu keessan hin irraanfatina. Maaliif isin koomentii irra yommuu na jajjabeessitan an baay'een gammada. Gaaffii 15ffaan maal jedha? The historical building which neglected for almost a century finally received restoration it deserved. Maal jedha? Gaamoon seenaa qabeessi kun which almost waggaa 100maaf kan dhiifame neglected ka godhame finally received restoration. Finally haaromfamee jira amma. Kanaafuu bakka kana gaaffiin keenya gaaffii active and passive waan ta'eef dura maal adda baafannaa? Steppiin inni tokkoffaan teensii adda baafanna. Kanaafuu teensiin isaa maali gizee jenne waa'ee gaamoo seenaa qabeessa duraanii kana haasa'u jira. Paastii ta'uu isaanii beekna. Bakka kana ammas paastii lamaa jira jechuunis which almost for a century maal ta'ee jira? Neglected dhiifamee jira waggoota 100maaf. Kanaafuu paastiidhaan innis finally haaromfamee jira. Haaromfamuu isaatis dabree jira. Received jira bakka kana. Kanaafuu teensiin tokko immoo paastii lama yoo qabaate paastiin inni tokkoffaan maaliin ibsama? First actioniin past perfectidhaan, second actioniin immoo simple pastidhaan ibsama jechuudha. Second actioniin simple pastidhaan ibsama. Amma bakka kana kami first actioniin gizee jennu durarra waggaa 100maaf lakkaawwamu dhiifame san booda haaromfamee jechuudha. Kanaafuu first actioniin isa duraa kanaa jechuudha. For almost centuryidhaaf dhiifame. Amma second actioniin received jaa simple pastidha. Kanaafuu teensiin isaa past eegate immoo active moo passiveidha? Amma subjectiin keenya eenyu? Buildingii, historical buildingii kana. Kanaafuu eenyutu neglected godhe? Eenyutu dhiise? Waggaa 100maaf. Ofiif of dhiise moo buildingiin kun? Namaani. Kanaafuu namaan dhiifamee passiveidha. Passive eegate immoo had been neglected ta'a jechuudha. Jechuunis gizee perfectii biinii fayyadamuun hin irraanfatinaadha. Gaaffii 16ffaan the new policy regarding remote work discuss at the moment and the employer will be informed soon jedha. Poolisiin haarawaa waa'ee remote workii ilaalchisee discuss at the moment yeroo ammaatti irratti mari'achuu jiranii discuss godhuu jiranii and employer hojjettoonni yeroo dhiyootti inform godhanii nu beeksisanii result isaa. Kanaafuu amma bakka kana teensii isaa dura adda baafan. Steppiin tokkoffaan teensiidha. Maal jaa? At the moment yeroo ammaatti. Kanaafuu yeroo ammaatti discuss godhuu jiranii. Kanaafuu present continuousidha jechuudha. At the moment right now wanni akkana yoo jiraate maali? Present continuous tense ta'uu isaa nu agarsiisa. Present continuous tense eegate immoo active moo passive gizee jenne subjectiin keenya eenyu? New policy. Policy kanaafuu eenyutu discuss godha? Poolisiitu ofiif of discuss godha moo namaani? Kanaafuu waa'ee poolisii ilaalchisee namaatu discuss godha jechuudha. Kanaafuu passiveidha. Kanaafuu passive eegate immoo verb to be ni fudhata. Is, are, am, being plus verb 3 jechuudha. Gizee continuous ta'e beingii fudhachuu isaa hin irraanfatinaadha. Gizee perfectii immoo biinii. Gaaffii 17ffaan the artist paint a beautiful mural on the wall of community center when I passed by yesterday. Kaleessa yemmuun an achiin dabaruu artistiin yookaan sa'aalii jaaniin Amaariffaan sa'aaliin fakkii bareedaa yookaan suuraa bareedaa the wall of community center dallaa hawaasaa irratti kaasaa tureeyyuu
Kanaafuu amma dura teensii isaa adda baasnaa. Teensiin isaa maal jaa? Kaleessa yemmuun an achiin dabaruu kaasaa tureyyuu kaasee jiran jennee yemmuun an kaleessa achiin dabaruu yesterday fakkii kaasaa tureyyuu dallaa hawaasa irratti. Kanaafuu past continuousidha jechuudha. Kaleessa kaasaa tureyyuu jechuudha inni yemmuu achiin dabaru. Kanaafuu past continuous eegatee immoo active moo passive gisee jenne subjectiin keenya eenyu artistiidha. Artistiin subjectiidha. Amma eenyutu paint godhe eenyutu fakkii kaase artistii kanaa jechuudha. Kanaafuu activeidha. Active ta'ee past continuous katee eessarra jira was painting birra jira. Kun nama dhibu 18ffaan the result of medical research published in leading scientific journal sometimes next month. Amma bu'aan medical research publish ni maxxanfama eessarratti leading scientific journal yaw bakka beeksisni itti laxafamu jira. Sometimes next month yeroo baay'ee ji'a dhufu maxxanfama. Amma tense isaa gisee adda baafne future tense dha. Maal jaa? Next month ji'a dhufu jaa jechuudha. Kanaafuu future dha. Tense isaa future eegatee immoo active moo passive gisee jennee adda baasnu. Amma kanaafuu active moo passive adda baasuudhaaf subjectiin keenya eenyu result. Amma eenyutu publish godha eenyutu maxxansa yookaan eenyutu beeksisa gisee jenne resultii kanaatu of beeksisa moo namaan. Kanaafuu namaan beeksifamaa jechuudha yookaan namaan maxxanfamaa. Kanaafuu activeidha. Kanaafuu passiveidha. Passive tahee future eegatee immoo will be plus verb 3 jechuudha. Will be published si ta'a. Kunis naman dhibu. Gaaffii 19ffaan the old library building pulled several years ago to make space for new shopping complex. Gaamoon library dullachi kun yookaan gaamoon library moofaan kun waggaa muraasa dura diigame pulled ta'e to make space for new shopping daldala haaraadhaaf daldala haaraa ijaaruudhaaf waggaa muraasa dura diigame. Kanaaf amma tense isaa gisee adda baasne pastidha jechuunis tensiin isaa pastidha. Kamitti waggaa muraasa dura diigame. Ammas waa'ee old library haasa'u jira. Active moo passive gisee jenne subjectiin keenya eenyu buildingii. Amma subjectiin keenya buildingii library moofaa kana. Kanaafuu amma eenyutu diige eenyutu pulled godhe buildingiin of diige moo namaani. Kanaafuu namaan diigame passiveidha. Passive tahee past yoo ta'e immoo was were plus verb 3 jechuudha. Kanaafuu innis ka jiru birra was pulled. Gaaffii 20ffaan the documents you request prepare right now and they will be ready for your signature in about an hour. Dokumentiin ati nu gaafatte amma qophaa'aa jira. Right now prepare. Kanaafuu yeroo amma qophaa'u jira and will be ready for your signature in about 1 hour. Kanaafuu zaat akka keessatti mallattoo keetiif ni qophaa'a ready ta'a. Kanaafuu amma bakka kana tense isaa gisee adda baasne maal jaa? Amma prepare ta'u jira. Amma qophaa'u jira yeroo ammaa kanatti right now at the moment yoo jee maali present continuous tense dha jechuudha. Wanti tokko amma akka raawwatamu jiru nu agarsiisa jechuudha. Kanaafuu present continuous tense eegatee immoo active moo passive gisee jenne subjectiin keenya eenyu documentidha. Documentiin subjectii keenya. Kanaafuu eenyutu prepare godhu jira jennee gaafanna verbii keenya tense isaa voice isaa adda baasuudhaaf. Kanaafuu dokumentiin of prepare godhu namaan godhama. Kanaafuu passiveidha. Passive tahee present continuous eegatee immoo is are am being plus verb 3 jechuudha. Inni sirra jira. Gisee continuous tahee beingin jiraachuu isaa hin dagatinaadha. Past irraas present irraas. Yemmuu perfect ta'e immoo being ni jira jechuudha hunda.
Gaaffii 21ffaan The ancient temple visit thousands of tourists every year since it was reopened. Manni amantaa dur kun visit thousands of tourists every year jaa. Turistoota kumaantamaan lakkaawwamuun waggaa waggaarraa daawwatamaa jaa. Eega since it was reopened. Eega lammada banamee. Kanaafuu manni amantaa ashantii kun kan duraanii kun cufamee waggaa meeqa turee jiraayyuu san booda turistootaaf eega banamee irraa jalqabee turistoota dhibbaantamaan lakkaawwamaniitu waggaa waggaadhaan daawwatanii jechuudha. Kanaafuu amma bakka kana teensi isaa gizee adda baasne maali? Since it was reopened jaa. Eega banamee irraa jalqabee wanti tokko past irraa jalqabee hanga ammaatti bu'aan isaa yoo jiraate maaliin ibsina? Present perfect jechuudha. Yeroo sanirraa yeroo banamee irraa jalqabee hanga ammaatti daawwatamuu jira jechuudha. Wanti kun ammallee hin dhaabbanne present perfect dha jechuudha. Present perfect eegate immoo active moo passive gizee jenne. Subjectiin keenya temple dha, mana amantaa. Kanaafuu eenyutu daawwata gizee jenne. Subjectii keenyaatu templiitu daawwatamu namaani. Kanaafuu manni amantaa ni daawwatama malee inni hin daawwatu. Kanaafuu templiin receiver of action dha malee actionii kan dalagu nama birooti jechuu turistoota. Kanaafuu yoo akkana ta'e immoo passive dha. Passive tahee present perfect yoo ta'e immoo has or have been plus verb 3 jechuu. Gizee perfect been hin irraanfatinaadha. Gaaffii 22ffaan The student present their final project to panel yesterday afternoon jaa. Barattoonni projektii isaanii xumuraasan murtoodhaaf dhiyeessanii kaleessa zaabooda jaa. Amma teensi isaa gizee adda baasne yesterday afternoon jaa. Kaleessa zaabooda. Kanaafuu teensiin isaa simple past dha. Past eegate immoo active moo passive gizee jenne. Amma subjectiin keenya eenyu? Student dha. Amma eenyutu present godhe? Eenyutu dhiyeesse projectii kana? Kanaafuu barattootumaatu dhiyeesse jechuudha. Kanaafuu subjectii keenyaatu gocha hojjete. Yoo akkana ta'e immoo active dha. Active tahee simple, past yoo ta'e immoo verb to be hin fudhatu jechuudha. Kanaafuu A ta'a presented. Gaaffii 23ffaan The final decision regarding your job application made right now. Made right now. So you should hear from us soon jaa. Murtoon isa xumuraa waa'ee dalagaa keetii yookaan xiyyeeffannoo dalagaa keetii ilaalchisee amma kennamuu jira. Kanaafuu so you should hear from us soon jaa. Kanaafuu deebii yeroo dhiyootti nurraa ni argatta. Amma teensi isaa gizee adda baasnu murtoon amma kennamu jira right now. Amma kennamu jira. Kanaafuu maal nu agarsiisa? Right now, at the moment, just now. Wanti akkana yoo jiraate present continuous ta'uu isaa nu agarsiisa jechuudha. Teensiin isaa present continuous yoo ta'e immoo active moo passive gizee jenne. Subjectiin keenya eenyu? Decision dha. Kanaafuu yookaan job application kana eenyutu murtoo kan. Kanaafuu nama birootiin kan nama job application kun ofumaaf murtoon kannu. Kanaafuu present continuous ta'ee passive yoo ta'e immoo is, are, am goone being goone verb 3. Kanaafuu verb yookaan pastiin make made ta'a. Madein verb 3 dha. Kana beekaadha. B ta'a jechuudha. 24ffaan thousands of people attend the music festival every summer since it first started jaa. Amma namoonni kumaantamaan lakkaawwaman music festival yookaan ayyaana muuziqaa festivalii attend godhanii ni fudhatanii every summer jaa. Ganna waggaa waggaarraa waggaa
hunda ganna ni fudhatanii. Since it first started. Yeroo dura jalqabame irraa jalqabee jira. Kanaafuu wanti tokko past irratti eegalee hanga ammaa yoo itti fufaa jiraate yookaan bu'aan isaa yoo amma jiraate present perfect fayyadamna jechuudha. Kanaafuu tensiin isaa present perfect yoo ta'e immoo voicein isaa active moo passive gisee jenne amma subjectiin keenya eenyu people dha. People. Kanaafuu subjectiidha. Amma eenyutu attend godha? Eenyutu music festivalii kana fudhata yookaan join godha gisee jenne people umaatu attend godha ganama birootiin miti. Kanaafuu subjectiin keenya action yoo hojjete immoo active voice dha. Active eegate immoo was, where yookaan is, are fudhatu. Kanaafuu deebiin keenya maal ta'a? Have attended ta'a jechuudha. Maaliif? Present perfect waan ta'eef. 25ffaan the researcher collect data from more than 500 participants for her study last month. Researcheriin odeeffannoo 500 caalu qorannoo ishiitiif kan ishii ta'u walitti qabattee jirti. Namoota 500 caalan irraa walitti qabattee jirti last month. Ji'a dabare. Kanaafuu amma tensii gisee adda baafannee tensiin isaa last month jira. Ji'a dabare last week. Last year wanti akkana jiraate past dha. Simple past dha. Simple past eegate immoo active moo passive gisee jenne researcher. Amma subjectiin keenya researcheridha. Eenyutu collect godhe? Ishiidha jechuudha. Researcheridha ishiin. Kanaafuu past tahee active eegate immoo maaliif gocha ishumaatu hojjeta. Researcheridha ishiin. Kanaafuu verb to be fudhatu jechuudha. Collected eerra qofa jira. Kaan hundi sirrii miti. Kun active passiveidha. Kun immoo presentidha. Kun immoo present passiveidha jechuudha. 26ffaan the environmental impact of the new factory dash. Eshi amma gaaffii 26 hanga 28 jiran of yaalaadha. Maaliif hanga amma isin hojjedhe. Kanaafuu active passive kana duraas waliin laallee turre isinifis haarawaa miti. Kanaafuu asumarra nugaa active passive video kanarra deddeebi'uudhaan laalaa akkanumas isinis dubbisaadha. Video waa'ee active passives barumsaas isin hojjedheetiin jira. Chapter 1, chapter 2, chapter 3 jee hanga chapter 3 isin hojjedheetiin jira. Final lafa keessaniifis isin hojjedhaa chapter 3 irraa jalqabe. Kanaafuu next videodhaan maal ilaallaa? Future tense fi modalii waliin ilaallaa jechuudha. Video kana like gochuun irraanfatinaadha. Ammas gaaffii hanga 28 jiran yaalaadha. Akkanumas gaaffiilee future keessaa bahanis yoo yaalaan eeguu barbaaddan next videodhaan gaaffiilee future tense kanneen kana ilaallaa. Hangasuu gaaffiilee kanneen yaalaatis ni eeguu ni dandeessanii yookaan immoo waliin dalaynaa jechuudha. Yoo laaltanii qophooytanii ni eeydanis bareedaadha. Eshi gaaffiilee hedduudha. Video kana like gochuu hin dagatinaadha. Yaada qabdanis koomentii irra naa barreessaa.